Muka balasichaa. Obboroodhaan ka'ee gara magaalaatti yommutti imalu beela'ee waan nyaatu harbuurra yoo laalu hoomaa hin arganne muktis beelaan guute innis firii hin qabu ni dhabee hiixate. Bartoonnis faana isaa yeroo hordofanii isarraa barachuuf lapheen of kennanii muktis firii dhabuu hedduutti aaranii. Yaa gooftaa maal inni jechuun gaafatanii gooftaanis abaaree muka balasichaa mukichis fudhatee dheekkamsa masichaa ni gomme ni romme rifatee uumaasaa akka bu'aan qabnes beekatee garaabsa. Mukti firii malee akkamiin jiraata? Mukti firii malee amantiin hojii malee hin bareedu wal malee. Yohaannis afaan warqee waan hedduu dubbate waa'ee firii dhabuu mukichaas hubatee gaagaa cubbuudhaaf fakkeenya fudhate. Balas fakkeenyadha. Balas fakkeenyadha cubbuu fi kan nama cubbisu. Cubbuun firii hafuuraa nama hin gonfachiisu. Balasi fakkeenyadha. Fakkeenya dheekkamsaa fi godaannisa Addaamii cubbuun isa qabee miidhagee uumamee. Balas fakkeenyadha. Fakkeenya uffata Addaamii fi Hewaanii. Kanaaf muka kana gooftaan abaareeni. Egaa guyyaan kunis wiixataan waamama. Taateen yerichaadha har'as yaadatama. Wiixata. Dilbatnis tareetu wiixatatti seenee mukatu abaaramee cubbuutti fakkeeffame. Abdiin sanyii Addaamtu gaafas laatte. Yaadannoo wiixataati. Wiixatni biratti qabu torbee dhukkubbiidhaa seenaan isaa bal'aadhaa gooftaadhaaf. Wiixatni yerootti Yihuudaan lapheen adda bahee gantuutti waamame. Wiixatni guyyaa marii bal'aan itti taasifame. Fannifamuun gooftaa guyyaan qabamuusaa wal mari'atame. Wiixatni mootii samiif lafaa addunyaa bitetu harka uumamaa isaan qarshiitti gurgurame. Dhaloota isaa irratti warqee fi ixaanaa fi kaarbee kan badhaafametu harka Yihuudaatiin qarshiin tilmaamamee du'aaf dabarfame. Wiixatni akeekkachiifamni guyyaatti laatame. Loltoonni gooftaatti guyyaa ramadame. Guyyaa seerri hamaan gooftaatti baafame. Guyyaa Yihuudoonni gantuutti waamame. Lapheedhaan saamame. Torbeen dhukkubbiidhaa wiixataa eegale. Gaddaa fi siquun gooftaa isaa eelee. Egaa jaalalli maallaqaa inni har'as jiru Yihuudaa irraa dhufe jaalalli akkan oliis daran itti fufe. Gooftaan hanga hin qabne qarshiidhaan bitamee mukicha sabaaree cubbuus barbadeessee uniif fannifame. Egaa torbeen dhukkubbiidhaa wiixataa eegalee gaddaa fi siquun gooftaa isaa eelee.